abiddaaf bishaani waliinis hin deemnu waliin hin jiraannu ni wal balleessina tasa waliin taanu abiddaaf bishaani waliin of kolchinu ani abidda yoon ta'e ati bishaan taata anatti nam itee cina na dhaamsita le'uu koon jaalattu lubbuu koo na baafta bishaan yoon ta'e immoo ati abidda taata anatti bobaatee ana hurkisiifta ani ol yoo yaade ati gadi yaadda tasa waliin taanu bishaaniif abidda.